Atan qaceellotti hubadhaatu. Miskiina wallaahi. Miskiina beeki namni gariin. Dubartii mi dhiirtinuu miidhamtuma turte du. Akkasi beeka. Dubartii mi dhiirtinuu barnoota irraa hongoytuu turte. Dubartii mi dhiirtinis qooda tokko biyya tana keessaan qabdu turte. Naa fi isin ammoo walumaan qooda dhabne. Waan dabre san. Arra carraan kun dhufee barnoonni bifa amma an argu kanaan, barattoonni bifan an argu kanaan sadarkaa kanatti dhufanii amantiin Islaamaa maal akka taate, amantiin Islaamaa bu'uura irraawuu maal akka fakkaattu, amantiin Muslimaa gahee maal akka qabdu, maadhaa qaddama al-muslimuuna lil-aalam, maali gaheen muslimtoonni aalamaaf durse, gaheen muslimtoonni dur qabu maali, gaheen dubartiin qabdu maali, Ilaalchi Islaamummaan dubartiirraa qabdu hoo maal fakkaata jechuu isin beekuu kanarra guyyaan na gammachiisu hin jiruu beeki ani. Akkasii beeki. Dur sheekkotumaan nurra qaraa jechaa turtan, baga agartan, baga beektan. An akka abbaa tokkotti anaaf guyyaan har'arra gammachuu hin jiru. Washahida shaahidun min ahlihaa jedhaniin. Ee miskiina wallaahi. Amma sii gala. Namni afaan Oromoo hin beekne akkana jechaa. Biyya bal'oo tana keessa teessanii duraanuu afaan kana baruu dhabulleen sirriimi. Amma akki gootan namtichi kun wama kheyrii dubbata jechuu beeka. Kanuma jechaa. Ee miskiina. Amma sii gala. Akka nama tokkotti, akka abbaa ijoolleetti, guyyaan har'a Islaamummaan ilaalcha maal dubartii Islaamatiif qabdi jechuu barattoonni ilaa darajaa injineeraa fi doktooraa jiru, dubri keessaa'u dubrii darajaa barnoota irra jiru, waan san argurra guyyaan anaaf jabaadhaan jiru beeku. Rufeeydaan jiddugala barnoota akhlaaqaa fi naamusaa fi adabaa fi aqiidaa fi ahkaamaa taatee itti fufuu qabdi waan ju'u qabaan. Barattoonni asirraa baratu. Baratanii guyyaa har'aa nuti teenyee isin eebbisuu kana qofaami gaheen teessan. Waan asirra barattan kanatti hojjetu, Islaama fakkaattanii mul'atu, barattoota Rufeeydaa taatanii bakka hojjettanitti, bakka deemtanitti, bakka galtanitti, mana keessanitti, maatii teessan keessatti, haadha abbaa biratti hujiin agarsiisuudha. Islaamummaan hujiidha, diin hujiiti. Wanni har'a eebbifamne kun waraqaa gubbatti hafuu hin qabu. Uf biratti illee hafuu hin qabu. Nama birootiif dabarsuu qaban. Wal asri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Waan baran barsiisuun Islaama biratti dirqama. Yeroon har'a jirru yeroo qaxxaamura karaa gubbaa jirratu. Qaxxaamura karaa gubbaa jirra, bakka kan masqalanyaa moo maal jedhanii? Miskiina wallaahi, masqalanyaa mangadi masii gala amma akkasii beek, bakka karaa wal qaxxaamuru gubbaa jirra. Namni karaa wal qaxxaamuru gubbaa jiru dirqama isaa yoo haa gamana goru, yoo haa gamana goru. Gara nuti goruu qabnu immoo karoorri Rufeeydaa taraaree jira jechuudha. Dubartii Muslimaa hedduu lakkooytan reefu. Rufeeydaan maqaan asirra kaayame kun bara 1440 wahilleemi, 1450 dura maqaan kun jira. Namni Rufeeydaa jedhan kun biyya Madiinaa Osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinaan galiin dura namni kun dhalate, ka maqaan asirra jiru kun. Ee miskiina wallahi. Rufeeydaa namni jedhamu kun dhalate. Abbaa isii Sa'ad binu Salama al-Ansaarii al-Khazrajii achirraa dhalate. Ogeessa ture, ogeessa wal'aansa aadaa abbaan Rufeeydaa Sa'ad jedhaniin. Ogeessa fayyaa aadaa ture, aadaadhaa jechuudha. Rufeeydaan abbarraa dhaalte wal'aansa kana. Gaafa Nabi Muhammad Madiinaa galu dura dubartii amaneeti, dubartii jaahiliyyas dhaqqabdee Islaamummas dhaqqabde. Muuxannoo qabduun kana wan isiniin juu deemu. Maqaa Rufeeydaa qofa baafatuumi. Rufeeydan maal dalayde, maal hojjette? Dubartii hedduu gaafa san ta maqaa qabdu ture, maaltu maqaa tanaa hambisee, maqaa nama hedduu maaltu dhabamsiise? Aishaan hedduun, Faaximaan hedduun, Khadiijaan hedduun, Munaa fi ee miskiina wallaahi. Maskaram jidduu garam kutan. Maaltu liqimse? Hin uumamne, hin dhalanne, Faaximaan hedduun hin dhalanne. Magaalaan Adaamaa Khadiijaa fi Aishaa fi ee miskiina Maakidaa fi meeqa qabdi magaalaan? Eessa jira maqaa malee? Hujii bareedduu akkanaa waan hin hojjetiniif isaan duunaan maqaan isaanii ni du'etu. Maqaan namaa duniyaa gubbatti hafuuf hujii bareedduu boonsaa tahe hojjetuu qaba namni. Rufeeydaan bakka duulli jiru keessaa'u guyyaa Kheybaraatii fi guyyaa Ahzaab maqaan sii qaceelloo bayee mul'ate. Awwala mustashfaa meeydaanii, miskiina wallahi, amma sii gala, bara 6000 fi bara 620 dura, gaafa san dhaloota Iisaa, gaafa san awwal mustashfaa meeydaanii, mana yaalaa ka bakka namni waraanni wal lolutti gabbayee sharaa dhaabbatee dhukkubsataa yaale Rufeeydaa tana turte. Ta maqaan as jiru kana. Masgiida Madiinaa keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam sharaasii akka dhaabbattu godhee madoo wal'aanaa turte. Sa'ad binu Mu'aaz harki kun dhawamee isii bira wal'aanamaa ture. Masgiida Madiinaa keessatti. Namu ganama Nabiin sallallahu alaihi wasallam ganamuu achirra dabree, akkam bulte Sa'ad, akkam oolte, madoon akkam jirti, Rufeeydaa gaafataa ture. Haadha qabeenyaatiin mas. Miskiina wallah. Amma sii galaa. Waan dalaydu kana horii isii irra baafte. Horii isiitiin hojjatte. Dubartii 7 leenjifte waa'ee narsi irratti, dubartii 7 gadaasan. Isinii galaa waan hin jiru? Waan hin jiru isinii galaan jee? Maaltu dhagaa matarra isin kaa'e? Miskiina wallahi. Ni beeka akka itti mirqaantan, sila amma jirtuu jee lafaa ol kaatanii dhaabbatu. Ni beekaa beeka. Duniyaarraa taarika keessatti intala takka ta Ingiliz afaan Ingilizillee hedduu yaamuu wallaalu, Filoros ta je'aniin dura awwal mustashfaa goote je'anii warri fayyaa aalama amata isiin dhalatte san amma kabaja ilaa ammatti. Rufeeydan ammoo amata 1200 namittii san dura jirti. Ama 1200. Awwala hayaatuma duniyaa kanarratti dubartii narsii dhukkubsachiiftu Rufeeydaa turte. Karaa kana deemnee waan baranne barsiifnee, waan har'a asitti itti hojjanne keessaa'uu akhlaaqa fi adaba Islaamaa wajjin waan wal qabatu. Yeroo har'a barattoonni Islaamaa hijaaba uffateen baratu jedhanii bakka takka takkatti ammallee dhiibban jirtu kana keessatti fuula tokko waliin deebinee ani kana jechuu nu barbaachisa. Ani kanaa yoo sii taate akkanatti. Namticha dhukkubsa, namticha biyya Su'uudii isii himeemi, boolisni qabee mattawaqaa wanni fidi jedhanii dhiqaamaa. Iqaamaa namaa harkaa qaba kijibduu jedhanii. Iqaamaa gama duubaa agarsiise akkanatti. Yaa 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 zool qallibil iqaamaa jeen. Iqaamaa fuula as deebisii jee shurxaan. Yaa shurxaa yoo sii taate akkanatti jedhu. An ufiifuu yoo sii ta'uu baate duydi tokkoo na dhukkubaa biyya teenyatti hin galuu deemaa jedhe. Namni biyya Itoophiyaa keessa jiru yoo isaa taane akkanatti. Amma sii galaa? Hijaaba wajjiin, niqaaba wajjiin, satrii wajjiin yoo isaa taane akkanatti. Yoon kaan duydinuu nu dhukkuba nuti. Kana eenyu kan no jechuu qabu? Kan afaan English no fi yes qofan beekan. Masii galaa lamaan kun immoo bakakkaa itti buusa lamaan kan. No jechuu ka qabu eenyu? Eenyu? Ana anaa sii jaa. Miskiina wallah. Anaatu amma arrii tanaan no sii jaa maraataadhaan. Mirga abbaa kabachiisaa no jechuu ka qabu siitu. La hajuu. Hi'oo hajuu danda'u. Masii galaa. Kana waan barattanitti hojjedhaa, waan ufiitti hojjettan san nama birootii raabsaa. Yeroon nuti jirru irra khaxara, irra yaachisaa yerooti. Yeroo itti adabni Islaamaa diigamaa deemu. Yeroo itti akhlaaqni gatii dhabaa deemu. Yeroo itti bultiin gatii dhabaa deemtu. Yeroo itti ulfinni gatii dhabaa deemu. As dhaabbannee anaa jiru ayanqusu diinu wa ana hayyuun jechuu danda'uu qabna. Kuni jechaan osoo hin ta'in gochaan. Jechaami gochaan hujiin. Aljawaabu maa taraa laa maa tasma'a. Waan jesan dhageesseemi deebisaan hujiin ta'uu qaba. Afaaniniimi hujiin ta'uu qaba deebisaan. Deebisaan hundi hujiin ta'uu qaba. Jara reefu asirra lakkaawan Khawaarizmii, Ibnu Siinaa, Jaabir binu Hayyaan warra ijoolleen asin lakkooytu kana ani filima isaatiin biyya Ameerikatti ilaale. Hayyoota Islaamaa jedhanii filimni kun biyya Ameerikaa Minisootaa dhaqe. Anaa anaa muhaadaraa achi jiru. Namni salfii bahee bakka sinima deemee filima Islaamaa san gahee hayyoonni Islaamaa qabu achitti ilaalamaa ture. Waan hin qara'een achitti ijaan argee beeka. Waan reefu isin qaraatan sun dhugaa keessan baga agartan ishoo baga Rabbi isin garsiise. Ammallee Rabbi isinitti haa agarsiisu. Amma sii galaa. Baga agarte baga namni oduu odeessu sheekuma tokko ka oduu duroo haasawu baga hin ta'in. Baga ijaan agartan. Wanni namni haala isaa ka dabre hin beeyne. Waan har'a keessa jiru hin beeyne. Karoora fuulduraa hin qabne nama ta'uus hin danda'u guddatus hin danda'u. Waan dabran beekuun jiruu fuulduraan nama gargaara. Waan bareedaa barataa jirtan waan isiniin jiru. Anuma bira deddeemanii miigattaa jedhu. Afaan Oromoo ni beektaa? Basii galee. Dhaga'i waan siim. Akka gaariitti tana ijoollee naatu ari'a dhukkee irraa kaasta. Amma sii gala afaan Oromoo. Da'waa hedduu tajribaa sii qaba. Oromiyaa tana bakka garii da'waan dura kana eegaltee nashaaxan deemtee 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 walaloo baasuudhaan goolabamti. Katabadhu naa sii. Nashiidaa baasuudhaan goolabamti. Irraa oliin wanni namni laffa'uufi nashiidaa eebbisu. Bakki gariin akkana biyya tana keessa. Bakki gariin ammoo nashaaxa da'waa oofanii oofanii waldaya wayii ijaaruudhaan goolabama. Isinii galee waan amma jiru kun? Moo loqodaa isin hin galin? Naannoon gariin mirqaanni da'waa dhufee dhufee maaliin goolabama? Waldaya wahii dhaabuu. Macarrashaan bakki inni deemuu fi waldaya dhaabuu. Waldayni fedhu ka gargaarsaa fedhu ka gosuma fedhee haa ta'u. Bakki gariin ammoo da'waa nashaaxa oofee oofee nashiidaadhaan goolabatu. Rufeeyda lamaan kanarraa Tokkollee akka hin taane, hamataa ofii akka taatu dhaamsa godhuu barbaada. Nama hoongiti waan inni laffa'uu fi nashiidaa eebbisuu yoo ta'e, hoongiti namni waan laffa'uu fi waldaya tokko dhaabuu yoo taate, maal godhaa cinqamaa'u namni? Akka Rufeeydan umrii dheerattee har'a